Leelaan irraa hojjechuu dandeessi. Bilisa madandeessan shiritti nakkoodha. Isii bira akka koo barbaadanii mucaa isii dhufee jira. Isiin irraa hojjechuu dandeessi. Garuu waggaa 12 hunda deefan isii yaadadhaanii jira. Ani waggaa kana hunda maaliif nagattee namni maaliif nagattee baddee siin jedhu rakkinni jira gaara akkatteetu nagachuu dandeessi. Waggaa kana hunda maaliif ilma qo'attee illee wanna isiin asoo hojjettee hin beeku. Yaanni nan du'e itti fakkaatee hin beeku ani amma lubbuudhaan jira. Ani amma si baree jira. Please shiritti nakkoodha. Haadha Faatiyaati haadha kiyyaa baay'ee si jaalladha. Ani amma kana hunda maal agattee dheesillee hin mufachiisu. Ani suma argachuu fedha bakka haadha kiyyaan si jaalladha baay'ee tokko. Keessaan dubbisi please. Magaalonni tuni nagadni takka daldalli karuma sanirra jira masmaroota koo lama. Dukkaanni achirra jira, bukaariin achirra jira. Manneen kana keessattuu yeroo diinagdeen kufee jireenyi qaala'ee daldalli laaffate kanatti waanuma xiqqaashoo namni carraaqqatee ittiin buusan jalaa diiguun rabbi birattuu maal jedhama rabbi jaala. Waggaa takka takkasaa jarri kuni biyya san balleessuudhaaf diiguudhaaf sheeyitaanni ergee jettee hanga of gaafattus fidaa jechuudha. Waan hojjechuun qabnu tokkummaan akka dhufu uummanni akka wal jaalatu sabdaneessummaan obbolummaan akka jabaatu gochuudha qabnaa. Kajedhu dubbachaa jira. Namni itti dubbachuu jirru uummata rakkachaa jiru kanatti miti. Isa nutu rakkisaa jira. Namni itti himaa jirru warra mootummaa keessa jiru. Gadadoon uummataa oddoo daa'imni lama mojoo makara argitu. Haati deesse akka yaalamne odoo rakkatu. Ammoo kan kun itti dhagahamuu dadhabee waan biraa dubbatu. Kanatti himaa jira. Nageenyi uummata keenyaa bu'uu qaba. Miidiyaan kana dubbachuu qaba. Jaarsi kana dubbachuu qaba. Waan kana duraan dubbanne kitaabni Jawaar Itoophiyaa keessatti gurguramuu dhorkamuu bira dabree namni kitaaba kana harkatti argame hidhamuu bira dabree ni ajjeefama sadarkaa jedhamee of eeggannoo akkasii hawaasaaf kennanirra gahee jira jechuudha. Waan kana osoo kitaabni Itoophiyaan gahin Naayiroobi irraa jalqabne gastii irratti haasawaa turre. Ammallee mootummaan kun diktaatar mangistii ta'uu isaarraa akka ka'e sadarkaa kitaaba namaa tokko yoo dubbisan itti bakka nama ajjeesu sadarkaa sanarra gahamaa jira. Ammoo Oromoon hin danda'amu. Qeerroon Oromoo hin danda'amu. Nuti lubbuu keenya baha malee jedhanii akkanatti bifa kanaan feestaala keessa ka'anii Naayiroobi irraa yookaan karaa biyyaalaa irraa galfataa jiran. Oromoon takkaa waan namni irraa dhoorke waan ofii barbaade san godhachuu hin dhiifne. Qeerroon Oromoo haa jiraattu. Bifa kanaan kitaaba isaanii kitaaba hayyuu isaanii kitaaba goote isaanii waan inni jedhu orjinaala yakkamtoonni warri kitaaba Jawaar iskaan godhee jijjiiree koppii godhee hawaasa sammuu danabbaruuf jecha wanna godhellee ni jira. Garuu warri dhugaa bifa kanaan qeerroon Oromoo hayyuu isaanii seenaa hayyuu isaanii seenaa siyaasa isaanii waan Oromoon ta'uu qabuu fi waan Oromoon keessa jiru hunda yakkamtoota harkaa digdamaan baasanii akka hin danda'amne harka yakkamtootaa kennuu dhabanii dubbifataa jiran fuudhanii galfataa jiran. Manni kun maaliif qaba? Manni namaa qabeenyaan qabata. Beenyaa qaban beenyaa hin jiru. Beenyaa isaanii biqiltuudhaan hin jiran. Wanti namni biqiltuu dhabbatu qarshuma shan adabamna jira. Adaba kana hin seenu nuti. Maali biqiltuu maaliif dhaaban? Mana keenya diiganii mana kana nagaasanii biqiltuu dhaaban jiran. Biqiltuu nuti laa nyaanne. As kuttiin cubtiin argine. Hin seenu nuti. Biqiltuu maal nu gooti? Mana keenya silaa beenyaa nu qabatanii. የተቀጠለው ሰላም ዴሞክራሲና ልማት ምን ነው? ምን ይገርማል?